አባቴ ሀቢቢ ድምፅህን ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ ታረኮ ቡኬ ጅራቴ ይሼ ቡኬቱ ቦይ ወጅን ቦሌዩ ራባቸው ደንዳገሩ ጉሎርማ ከነኬሰት አባቲን ቦይሌ ኦቦሌተት ቦይሌ ዋኒ ጆና በቶና ኦቦሌ ጅራቴ ለኪና እንዳዩ አርጊ ባይደስ ነደገሩ Jireenya gula ormaa kana keessatti waa baay'ee natti dhaga'ame. Maaliif dhugaa dubbatuuf ani ijoollummaa kootti biyya irraa bahee waggaa 2 guutuu dalagee biyya ormaa kun baay'ee wajjin hundumaa sinarraa fittee amma bakkee kanarraa fudhatte baay'ee tokko ibsa fidhadhe waan hin jedhu waan hin dubbadhu amman tanna. Haalli jiru jireenya na harka babbaddee akkasumatti taa'utti jira malee karoora siin qabu jechaadha. Ani waan hin jedhu ormoo gaafa akka kanatti isinitti dubbadhu feetu na kolfuu dandeessu. Feetu waan barbaadde namni waan barbaade namaan jechuu danda'a. Garuu ollaan bultee beekaa akkatti bule immoo abbaatu beekaa jedhan. Waan ani keessa jiru anaaf waaqa qofaatu beekaa. Kana fani jireenya gula ormaa baay'ee namatti jira. Kana dura abbaa kiyyatu ajju ana tusiif jira. Erga gaafa qabeenya keenya gubate irraa kaasee ana tusiif jira naan jira. Ani qabeenya kee badi tutti si deebisa. Ana guyyaa daqiiqaa tokkoof yaadeen wayitiif dirribee godheen dachaa 2 dachaa 3 godheen qabeenya kee ana tutti si deebisa. Abshiraanaa jira yaadiin naan jedhee na jajjabeessa ture. Amma abbaa kun na jajjabeessu yoo erga dhabeemmoo abdii murtadde. Jireenya gula ammaan kana amma waggaa meeqaa ta'a kun ormaa kana keessa hanga waggaa meeqaa hojjedha baay'ee natti ulfaatu immoo yaa kana jee isinitti dubbachuu hin danda'u waan ani jiru anuma beeka waan ta'eef waan hundumaa Oromoon kallattii adda addaatuun sagalee naa ta'as na bukkee dhaabataa turtanii sagalees naa taatanii waan qabdanirraas maatii koo gargaaraa turtanii. Guccia ulfaadha waan hin jiru tokkollee qabu. Malee isinitti bo'uu barbaade miti maaliif natti dhagahame. Maaliif ani abbummaan tana So maal gochuu dandeenya jiru. Beeti. Beeti bilis maal? Obsisoo rakkoon qabu bakka rakkoon qabu tarii kallattii ittiin yoo tarii biyya fa'aa galtee maatii dubbistee deebuu dandeessa ta'e fa'aa kallattii danda'amenis qalame mijeessinee ijoollee mubaarak fa'aa aslii fa'aa dabalannee marjanneetu intinii jennaa yaada keessarraa fuunaa yeroo bira sagantaa qabannee kanaaf ati jajjabaadhu ishii beeti booyyee bo'uun sirraa majibbilees booyin ishii booyin boo sirraa barbaachisu maaliif Bootsin waan deebisu waan hin qabneef waan natti dhagahame beektaa kanatti ani dhugaa otoonni hanga dhugaa dubbatu guyyaa tokko erga biyya abbaa koo fi haadha koorraa adda bahee biyya ormaa kana dhufe guyyaa tokko gammadee guyyaa tokko kolfee guyyaa tokko akka hiriyaa kiyya uffata gaarii uffattee guyyaa dhugaadha namaa gala beeti inni namaa gala ishii baay'ee waan natti dhagahameefi kanaafuu guddaa galatoomi siin jedha gala ulfaadha walumaan hundumti keessan galatooma. Ulfaadhaa isiniin jira. Kanuma galoo guddaa galatoominaaf jiraadha. Ayyee nagaa ta'e galatoome okee so abbaatu isheen baay'ee miira keessa galteerti. Jira jirtan kun yaada kana qabadhaati yoo tarii baay'ee ijoolleen keenya immoo akkasii foolorsi guddaa qaban kun baay'ee argamuudhaaf viidiyoof godhu. Mucaan kun tarii amma tokko waan biraa keessa illee kan gallee fi karaa mubaareffaa namoonni beeksisuu dandeessan akkasumas liifa beeksisuu dandeessanii kallattii ijoolleen Oromootiin gargaaranii biyya galtee haadha ishee dubbistee biyaansi galtee nama mucaan kun nama abdii kutatti biyaansiin jajjabaatti ergasii booda akkas deebuu dandeessi karaa hojii isheetti. Kanaaf mee maalama miyyeessaati sagantaa qabannee yeroo biraa dubbanna irra jalatti immoo karaa keessaa jajjabeessaa bilis jajjabeessaa ittiin muramu jechuudha shamara waan taateef baay'ee ulfaata hin beektu warri beektanii. Kanaaf dhugaadha namatti ulfaata. Kanaaf mee wal jajjabeessaa wal gorsaanii warri na galcheettanii amma stiimanis saatii hojii koonnatti gahaa jira. Harree takka kaanamni normaala qe'eedhaan qabaame. Manaamu.
Gaarree takkaa fi gaangee takka bira laliisoo qeedhaan qaba fardallee taatu gaangee illee taatu. Bishaan itti fe'attani? Bishaan itti fe'atanii yoo gabaafaa waa baasuu fedhan waanuma ta'e waa godhannuma jirti harreen takka mooraa nama hundaa keessa yaa'anii dhaabbatadha. Maashaallah. Bareeda. Darsila. Halo, maal haala? Eenyu hasaa tana ta'e wal rabbii si uume sodaadhu. Tokkicha ahleen. Baga nagaan dhufte ilma biyya. Intisaa rooba. Shitti ati maali? Magaleetiin inshallah. Kiraa kenna yetti warta. Chaaltu. Yaa maadaam. Maadaam ashitti. Naam yaa habibi. Akkam jirta? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waadoo akkam? Abu Sabrati isma mana berarti Abu Sabrati. Waadoo kan jedhee. Oke isma Abu Sabrati. Ahleen akkam nagaa qabdanii? Fayyaa keessan. Waati zamuuna kana sheekota waliin oolta maashaallah aleek. Hai anduru Sheikh Khabar. Arusni keessa yoo misaa ummata ifannee bara maashaallah. Wallahi nu yoo ani ifannee simmaltu sinifachiisa yaa ummata ki. Anaan jaabe kas dee inarra. Nu ifannee qawwamee qa'ee simmaltu sinifachiisa eegaa sin jedhaati. Maaltu sinijja? Duwwaa amma magaalaa taraa keessa giseen gabbee aboo bari isinifanne aboo isinifanne immoo jaabee taakaa yaa'u. Nami jiraatta garuu ati faati bismillah namni Oromoo bakka baay'ee bakka Oromoon ooltu oolta. Aboo wallahi dhukkeen irraa haasanii aboo isa isiniif jaartiin dhiyeetan isiniif dhufaa jirti anaaf dhufaa jirti faa ja'an keessa kutee gisee gari. Wallahi ati yaa'ee jechuudha bakka Oromoo faa oolte ani bar nama Oromoo amma yoo ol galche yoo laayivii ol galche yoo nama hojii geestii galche yoo hankaa yeroo deemu bakka gaafuma kanarra deddeebii irra deddeebii. Ulfaata wallahi. Aileeti. Kun wala Abu Sabradii laa komantii isaa laa mee laa komantii akkanaa tara namni hundi osoo akkana yaadee maal qabame fakkeenya. Arusni kenna wanni nu tureef gaafa kaanii anaaf hamsaanii ji'a 5 dura wal baran yoo ijoolleen tun ji'a 3 waliin jiraat uummata jedhee waadaa galeef osoo waliin harkina maatlis waggaa tokko jiraachuu qabna. Bakka yaani waadaa sanguutu. Bakka biraankii isaan jedhan tunillee akkasumatti haa fudhatu abbaan fudhate. Ammallee beekne jechuun nama amansiisuudhaaf dirqama kakachuu qabna nuti abbaan fedhe adiisu malee. Anamma ittiin himaa nam tokko ittiin himaa aboo inni tun dhugaadha dhugaadha. Sani achi dirqama isa nama san amansiisuuf wallahi jechuun narraan eegamu abbaan fedhe amanii abbaan fedhe dhiisa. Waggaa tokko hamsaan hin danda'u namni kun nama nabii humee qoo eeggattu keellaadha subhaanallah. Aboo eenyuuti meeraa sabaa? Maling dandeen. Allah laafin namni kun ba? Naasaya Oromoon bari naaso itti rabbiin haa laaffisuu. Eenyu namni kun boolla meeraa ta'e isa jirta. Namni kun yaadu bal'isee yaadu malee so namni akkuma waa jedheen akkuma bakka waan akkanaa goona okay hayyee jedhee walii galee jechuun masala naafsi injiraamire wal argine sila namni wal jaalatu maaliif sila biyya garagaraa ta'a isin jaalallee keessanii maaliif sila wal biran ta'e osoo haalli wayii takkatti ma wannummaan isin jettan wayii yoo isin bakka nama wayii jaalattanii wayii
osoo haala akkasiin nama mijate maaliif namni gargar taa'aa iyyuu namnummaan duniyaa sanarra jiru hundi nama jaalatu bira jira sila. Saaphaludha. Amma meeqa kamtu namni nu jaarsi bakka biraa niitiin bakka biraa nuyi kalee dhiyoo akkana goone miti akkas ta'a. Silaa isin mee eessa jirtan? Akkuma dhuunfaatittu mee. Namni sirra murteessa dhufeetumaan maa akkas godhuu qabdan maa akkas godhuu qabdan waan akkas godhuu silaa namni hundi osoo akka nu yaannu. Gaafii tokko waan kee kanarra sii dabaluudha. Amma fakkeenyaaf namoonni biyya kana jiranis ni jiranii waggaa 2, 3, 4 ta'anii jiru naafeete ma eega walli dhufne waan ji'a lakkaa'amu namoota waggaadhaanis haabamu kajaartii Ameerikaa jiru kajaartiin Kanaadaa jirtu kajaartii namoonni Itoophiyaa jiran Itoophiyaan haan godhamee waggaa 2, 3 Itoophiyaatti inni birrii ergeecha qallabu jiru namoota baay'ee jira beektaa akkanaa kun hin mul'atu ashita weelkaam. Ashita yoom sirreeffatte wanti eddee? Okay, ashita taa'anii tun okay. Namoota akkanaa kanaa jira beektaa maaliif keenya kun kana maati adda birkii ta'e kana galgalaa gara muka dhiibuu barbaadda. Meeti kishoora nurayyaa nutuu waan itti jiru. Waan uummata dura ta'eef namni hundinuu nurratti ilaallata beektaa ofii jiruu ofii dhiisee amma bakkeedhaaf nama hedduu nama wal jaalatu gargar bahee yookaan inni Itoophiyaa jiraate yookaan isin Dubaay jiraatte yookaan biyya garaagaraa ta'anii numarratti ilaallatan. Garuu Habibti waan takkaa sodaachuu jira beektaa yoo waan kana amma fakkeenyaaf wanni keenya kun na eega dhugaatii eegaa jidduu nama meeqaan miidiyaarra wal eegale beektaa ammas dabalataan gaafa warri shakkii qabanii fi maaliin kun gaafa ati jaarsa kee bira geesse namni keetuma miidiyuu warra wal eegaluun geessisanii shakka beektaa gara. Argitu lammat miidiyaarra nan argitana. Timmaan argamtu namoonni biraa dabalataa akkuma Hamsaa fi Ashitti dhugaa godhannaa asumaan eegallee jedhanii nama baay'ee wal eegala jira. Ashittaa Habibti ilaal follow back weetaan godhu accounting ke privacy moo something jedhu. Maa achi haala TikTok irratti wajjaa osoo hin saniif achi asiyyuu nama meeqa TikTok irra waliin haasa'a. Garuu namni walumaan haasa'a wal wayituma saniyyuu bar kenna ol ta'e maaliif akka ta'e hin beeku malee. Keenya hoo guddiidha bara guddiidha jechuun namoota ismaartii jajjabaa lama barhaa Oromoon akka hindii qabdu waliin dhufe. Ragaastee Oromoon sun awwaara kaastee hirriba dhabde. Bareeda ture waan dhume ajandaa sun. By the way, namoota jajjabaa lama Oromoon qabdu waliin dhufe bara ammaas yoo wal bira wal jihaasa wajji tolu yoo ni wajji dhaabbate tola ammaa laatiin tun dheertuudhaami. Gini ceeti. Jedhin siin jedhu. Wallahi hin jedhu. Amma galee salaa. Rammee fi kiwii namraa jedhu. Wayitaa ta'u asliin gaafate. Jaartiin ta'e tunii jedhee mucayyoon ati jaalattu tunii qumatii si eessa galti si fakkaatti hagamta akka dheeratti si fakkaattii jennaan tilmaamaan as bira na dhuftii jedhee. Ada umman tilmaamaa wal fiixee jedhee achi waan kiyyaaf kee as ta'aa ture. Qoy ati dheeraadha maashaallah aleek. Yani ati wayita yani Hamzaa dhugame wayita dheerattu ati suuraa akkana jalaan si ol kaasaniiti immoo masala mobaayila suuraa akkana jalaan masalaan jiraan jee kaamera gargalchanii akkana si ol kaasaniiti immoo normaali makka. Ani doom ani yoo jalaa ol naqaasan innaa kee ono amraan sana iyyee umrii dheeratti qaxxituma dhufte nama isheetti godhe. Amma siyaasaa jirra biyyatti. Ani yoo suuraa jalaa ol naqaasan anumaan loqoqoo wayitaa ol dheeradhe. Normaali ma jechuun ati dheeraadha maashaallah. Normaaluma naqaasan suuraa jalaa ol naqaasan akka gaalaa kana gad dhaabbadhee akkas ta'a. Rammeen ma jaarti. Amma karaa Dubaay kana nama ta'e hin beeku malee an suuraa jalaa ol wal kaasan jaakeeti jirtaati. Suuraa nuyi amma dubartii wayita gaafa faayaa Hamzaa mobaayila wayita kaanu wayita nama kaasnu jala mobaayila gaggaragalchinu wayita dura kaameraan akkana jiraami gubbaa kanarraa gadi garagalchina. Achi ammoo hin anam masalaan wayita nama kaasu suuraa jala gattaa'ee akkana jalaan ol. Akka kaliifaan jiru sana argite burji kaliifaan akka ol dheeratu sana akkasitti nama ol dheeressa. Namni gabaabaan fedhe an suuraa kaasnaan hin dheerata.
يا ربي خيا أنا صورة ذلك كلمة أبدينا خلاص تقدر في الشيء أنا كسيت تنتظر اوكي قالوا هاتي قويتا وانا فارستو ديرتو انجلي ستي ميرا كان عن روال يعني ما في مشكلة خايا تقاوم يا حمزة أخي جارتي ديرتون فورت شغودم تخا يا ربي خيا والله يلمين علي بني ريجا ديتها بيتها namaan faa jaartiin tiyya dheertu minaa min jetteetin hin namatti namaan hin dorgommishi. Ara dhiyoota namaa wal mormaa ture. Hundee jaartiin ta'e nangeessu waan jettee namni wayii takka. Haa jaartiin ta'e eenyurra dheertudha jedhan. Dhaga jetteen garuu. Sicha maram zaatu. Atillee gaanuu qaanyee isin laala yaa. Waan wallaahi waan dabaladhu kame osoo waan biraa taate. Habibti, Ashita. Thank you. Osman. Ashita sirunga tela kana wabra. Osman bra dan sirresa. Ala fanna sirresa mari sirresa. Kunni dunia tanna ran sirro ne wajrata amma pallitti argamini. Derinna. Kobe dera bisa godata. Sanu itarra gabbo ambuan. Na yushkila. Yadi. Wallahi zabana kana ruan sangko falan kamne shabakan giyana jika. Dala dabban kamne khosh kuch balingi dare de baaf ti khamane sporti demte basti ta punjani kamne kada bawi to kotte khaw egalte dala nimmo gabab do rakati jiti lagan dunya kara. Sejamar atau ma fi male dubartiin baay'ee dheertu dubartiin narra dheertu faayidiin qabdu. Jara kayaknya video bangun dan cita teh nyama video bangun dan nanti sahur free video ta. Nara orang kianin dia mau kamane kayak kena. Lagi temsa. Oh, nanti dengan. Lagi nyamera dewi. Dubartiin narra dheertu dhugaa sintara uffaat subii hin bareedu illee faayidaan qabdu. Maal gootan barzaa fi jalatti ittiin qajeelfattu subhaanahu wa ta'ala akka jarri fofokkattu. Ya, anak shamarre dia tu jalan. Tanah nak tajai so bakal bertamin. Umman waa masakkabi. Injira bakka dheertu unjedhama hin gabaabatin garuu dheertu astafuru maal goota. Amma dhugaa walii haa kun dubartoonni moodeelii jajjadhan kun dheeratu kun sittiin bareeda. Ani garuu waan kanaaf akkasiin beekan shamarre dheertuu baay'ee jaaladhanii kama naa godhi ani jaalala osoo jaalala anaaf buusu jirti moo eessa kun. Jaalatte masii goonaree. Yaani jechuun shamarre dheertuu yaani durumarraa'u atuu gar dheertuu jeessa jaaladhe waan kana na dhageessuu kana yaadin gaaf masti arke lakkaa gabaabduudha haa jiru malee waan akkanaa seefna keessatti godhu. Jallatti warri keettiin qajeelfataaf. Ya Rabbi kiyya. Biyya teenya tamma waan dheeraa jedhamu tokko barzaa fi jallattee akka namataa dabde barzaa fi tululaa qajeeltu jedhanii ittiin qajeelfatan maal godhan? Ya Rabbi. Ani maal godhareetu haalaas yaani. Ila atummaan tun amma maal yaadee si fuudhe beektaa? Jaartii tiyya tana amma qalbii tiyya keessaa wanni jiru. Jaartiin tiyatun anaa dheeraa kana gisee na bira dhaabbattu dhaabbataan hagana geessi jeeti herrega dhaabe.